nyaata baay'ee nama hawwisiisuu fi akkasuma ijattillee bareedu kana akkamitti akka hojjannu wareen kan ilaallu ta'a. Hundumti keessan iyyuu mana keessanitti mokkoraan isin jedha akaakiltiidhaa fi hindaaqqoodhaa hedduu namatti tola, hedduu mi'aawu, hedduu wasfaatii namaatiif illee gaariidhaan isin jechuu jaaladha. Hordoftoota koo warri nafaaraa taatan viidiyoo kiyya laayik sheer godhuudhaaf natti dabalamaan isin jedha. Warri natti dabalamtanii na hordofaa jirtan viidiyoo koo warri naan ilaaltan warri sheerinaaf gootan galatuumaa guddaan isin galateeffadha isin jechaatini. Nyaata kana akkamitti akka hojjetamu waliin ilaalla jechuudha. Hedduu nama hawwisiisa, baay'ee bareeda akkuma isinitti mul'achaa jiru. Nyaanni kun nyaata borokooti. Madaamiin tasan borokoo taate hojjedhaa nyaachisaan isin jedha. Mahal wayya yaa simbirrooko bakka qalbiin jiru garaan jira yoomillee. Egaa hordoftoota koo akkuma argaa turtanii nyaata bareeda hojjechuudhaaf wantoonni nu barbaachisu shunkurtii qopheeffadhee, timaatima akkasumallee qullubbii adii qopheeffadhee diseen itti hojjetu disii kana sotaatee fakkaata. Naduu kan waan isin jechuu jaaladha. Akaakiltiiwwan ittiin hojjetamu isaan kana jechuudha. Kaarotii, xiqil goommanii akkasuma kuusaa akkasumallee inni dheeraan kuni zukunii jedhama natti fakkaate biyyatti asitti maqaasa hin beeku dhiifama of kolchaan isin jedha. Akkasuma dabaaqullee qopheeffadhee jira. Isaan kun wantoota itti galu inda waan isin garramu baay'ee ture maqaasaan beeku ani dhugaa dubbachuuf taananii akaakiltiin seenu guyyaa irraa garuu akka tasaa ta'e naaf hin guutamne jechuudha. Isuma mana keessa jiruunan hojjechuutti ka'ee dirqama guyyaa jimaata torbaniin hojjetamuu qaba jechuudha. Baay'ee nama talachaa dhugaa dubbachuuf isa kana faffaaqanii karattafanii maal jechuun yeroo nama fudhata akkasumallee nama talachaa al tokko darbee yoo ta'e malee akkasitti latiidhaan torbaniin hojjechuu jechuun baay'ee ulfaata. Egaa immoo homaa godhuun hin danda'amu dirqama waan ta'eef anis kinoo hojjechuudha. Harka keessa sabasabadhee qophaa'e itti keensin jedha. Turtiin keessan waliin haa ta'u amma dhumaatitti viidiyoo kana laayik sheer godhuu hin dagatinaa. Akkuma tanaan duraan isin jechuu jaaladha. Hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Wantoonni akkanaa kun biyya keenya guutee biyya keenyatti hojjechuun baay'ee salphaadha dhugaa dubbachuuf taananii akkasitti tokkorratti hin goonu malee akaakiltiin qaama namaatiif baay'ee bareedaadha isin jechuu jaaladha. Egaa asittillee lukkuu qopheeffadhee jira. Lukkuu zafadheen jira. Haala kanaan loomiitti godhee echitootti godheen zafadheen isin jedha. Egaa tokko kuskusin isa kana jechuudha. Akkasumas mul'atu waan ta'e qencee wayiiti. Asatti bishaan ho'aa qopheeffadhee jira. Bifa kanaan kana fakkaata. Qincee fakkaata garuu waan akka qinceeti. Achi wanta inni fayyadamu zayitii jechuudha. Zayitima normaaliin hin fayyadama. Bifa kanaan. Achiin waliin hin kaa'achuudha. Hundi isaa waliin ga'ee walitti deebina.
ሽንኩርቱን እዚች ጋር አደርሼዋለሁ። ግን ሁሉም ከታተፈ አልጨረስኩም። ዘብዝፌዋለሁ። ኮሰና ካሮቱን እንደዚህ ትልልቅ አርጋችሁ መክተፍ አለባችሁ። ከውስጥ እንጨቱን እየወጣችሁ ማለት ነው ካሮቱ እና እንደዚህ ዘብዝፌ Biarkan sini cuma tu ini waktu tidak jatuh. Ya sudah, kamu patah. Mal tu badai jingga ya Rabbi. Asir rangka ya cuy. Ini tu jalan abida. Akan ketemu cacat barang pun. Aku orang ini kata itu dah. Ay kus ya wajisa. Jadi kayaknya nyata mana sih nyata mesti. يا أنا فكرت كلمتي لا أما ما كنت تناوجن تعور دكتور إيه دكتور تكو كسكسينجي يكنو بيفك أنا بالشاتة جرا جتشولا كماركتان تراتي أفورانا كبالشاتوف بالشاتة جرا already تكوماشي جتشولا برباك سامان دي فبدرا كاين توري أما حالك أنا فرفر جري بالشاتة راوتي أما كاكلتي بالفيل بالشيف فنسان أسرع نكمكنا جتشولا باريشني باينا ما وسيسا فرفر جلالا كان فكاتن سنين يقارو دفتو تاكو Mahal waya ya simbiroko baka kalbin jiru garan jira yomille